keessatti argama dubartoota keessa haati kan filatamte waaqa uuma hunda gara kitti baatte maariyaam maariyaam jedhe maqaa kee tawwama uumamni akka keessatti argama dubartoota keessa kan filatamte waaqa uuma hunda gara keetti baatte. Waa'ee kee dubbadha akka Baryaqoosii akkuma Daawitiis hin faarsanichi. Haati kan nuuf kennamte gara Yohaannisi daandii isaan deemaa inni su'aanisi maariyaam maariyaam jedhe maqaa kee tawwama uumamni akka keessatti argama dubartoota keessa haati kan filatamte waaqa uuma hunda gara keetti baatte cidha dookimaatiin irratti argamte daadhiin uumachuu isaa sirriitti hubatte gaanichas ni guutte ilma keetti muuni yeroo kootis guuti eebbaa ilma keeni maariyaam maariyaam jedhe maqaa kee tawwama uumamni akka keessatti argama dubartoota keessa haati kan filatamte waaqa uuma hunda gara keetti baatte. Haadha saba hundaa yaa durbo maariyaamii surraan keetis guddaa warri siin gananii hedduun faca'anii jaalala kee durbo maaliif dagatanii maariyaam maariyaam jedhe maqaa kee tawwama uumamni akka keessatti argama dubartoota keessa haati kan filatamte waaqa uuma hunda gara keetti baatte. Gabriel samiirraa Elisaabet lafarraa gammadi siin jedhu amma bara bara lubbuu hedduu baasee balaa isaanii bilisanii ba'ee araara keetini maariyaam maariyaam jedhe maqaa kee tawwama uumamni akka keessatti argama dubartoota keessa haati kan filatamte waaqa uuma hunda gara keetti baatte maariyaam maariyaam jedhe maqaa kee tawwama uumamni akka keessatti argama dubartoota keessa haati kan filatamte
wakau maunda garaketibate